Ifanargamani, ifanargakuno, natri umiti, napari ufino. Ifanargamani, ifanargakuno, natri umiti, napari ufino. Dukanni guddan darbeefti guddan ba'uufi. Ilmi Waaqayyo Yesuus deebiina fudhachuufi. Maalan nagaalaatoo garaa qotna nanna'a. Malaa kan nafuufamuufi yeroo ga'e ta'innaa jolle. Dukanni guddan darbeefti guddan ba'uufi. Ilmi Waaqayyo Yesuus deebiina fudhachuufi. Maalan nagaalaatoo garaa qotna nanna'a. Malaa kan nafuufamuufi yeroo ga'e ta'innaa jolle. Yaa obboloota koo waa'ee barichaaf waa'ee yerichaa garuu isiniif caafuun barbaachisaa miti. Guyyaan Gooftaa akkaattuun halkan dhuftutti akka dhufu isin iyyuu bayeessa gootanii beektu. Namoonni nagaa gabiidhas utuma jedhaniin badisitti yaadamiin akka ciniinsuun dubartii ulfatti dhuftutti isaan irra hin ga'a. Kana jalaa ba'uun isin jiru. Obboloota nana isin garuu dukkana keessa waan hin jirreef guyyaan sun akkaattutti isin irra ba'uu hin danda'u. Isin hundumti keessan ilmaan ifaati. Ilmaan guyyaatis nuyi warra halkanii yookiis warra dukkanaa miti. Egaa koottaa hin dammaqna of hin qabnaas malee akka warra kaaniin rafuu hin dhiifna. Warri rafan halkan hin rafu, warri machaa'anis halkan hin machaa'u. Nuyi garuu warra guyyaa erga taanee of hin qabna. Maddaa sibiila isa kan amantii fi jaalalaa hin uffanna. Abdii fayyinaas akka gonfoo sibiilaatti mataatti hin kaa'anna. Waaqayyo karaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos fayyina akka argannuuf malee eekkamsaaf yaadee nu hin qopheessine. Nuyi warri jireenyatti jirrus warri obbaafannes jireenya isaa akka qabaannuuf Kiristoos nuuf du'e. Kanaaf akkuma amma gochaa jirtan wal jajjabeessaa wal cimsaas jedha. Mana durii akkana jedhu gubbaarratti ergaa Waaqayyoo kana guyyaarraa kana wajjin ilaallaa. Yeroo hin beekamneef yeroo beekamu qophaa'u waan jedhuun ergaa jabaa kana isin biraan ga'a. Waa'een yeroo hin beekamneef yeroo beekamu qophaa'u jedhu kuni maal jechuu barbaaddeeti jechuu dandeessu. Amma jaarraa keessa jiraannu kana keessatti yookiin yeroo amma keessa jiraannu kana keessatti aniif isinii akka jiraannus beekna. Garuu guyyichi dhumaa immoo yeroo kam akkana ta'e hin beeknu. Kanaaf wanti nu har'a hojjennu kun jireenya isa hin beekamne dhufu sanaaf nu qopheessa. Kanaaf mata duree kana qabadhee achi as kanan ba'e yeroo hin beekamneef yeroo beekamu qophaa'u waan jedhuun isin biraan ga'a sirriitti na hordofaa. Egaa Phaawulos Tasaloniqee isa duraa boqonnaa 5 lakkoofsa 1 irraa kaasee gaafa dubbatu yaa obboloota koo waa'ee barichaa waa'ee yerichaa garuu isiniif caafuun barbaachisaa miti. Beeku dhaga'anii itti himamaa tureera waan ta'eef akkaataatti qophaa'anii yeroo hin beekamne kana keessa yeroo beekamu eeggatan kana qofa itti himuudha malee amma yeroo kanatti isaanii dubbicha itti himuun hin barbaachisu. Phaawulos ergaa kana lafa kaa'a. Gaafa akkasii guyyaan Gooftaa akkaattuun halkan dhuftutti akka dhufu isin iyyuu bayeessa gootanii hin beektu jedha. Attuun gaafa dhufu abbaan manaa hin beeku. Wan abbaan waa jala atamu sun yeroo attuun dhuftu hin beeku ture. Itoo beekee immoo dammaqa kaa. Itoo beekee dammaqee maal goota qabee isa jalaa atamuudhaaf jiru jalaa baafata ture. Garuu yeroo sana waan hin beekneetiif hin atama. Kanaaf Yesuus akka attuutti dhufa gaafa jedhu attuu ta'ee dhufaa Yesuus. Attuu ta'ee dhufaa lakki attuu ta'ee dhufu. Hojii ergamoota boqonnaa 1:9 dhaqnee gaafa ilaallu yeroo Yesuus biraa sokku dhaabbatanii ilaallaanii ergamaan tokko dhufee isin yaa warra Galiilaa maaliif dhaabbattanii ilaaltu? Minamaatuma akka agartan bayee akkuma argan immoo deebi'ee dhufaa. Yesuus jalqaba oolaa ta'e dhufe
amma gaafa deebi'ee dhufu garuu leenca ta'ee dhufa, abidda ta'ee dhufa, murteessuudhaaf dhufa, murtoo kennuudhaaf dhufa. Kanaaf guyyichi otoo isin nagaadha, gabiidha, rakkinni hin jiru, dhiphinni hin jiru, homaa rakkoon hin jiru, guyyaa qabna, bara qabna, dargaggummaa qabna, humna qabna, qabeenya qabna, beekumsa qabna, barnoota qabna jettanii jirtanii itoo hin qophaayin guyyichi akkaatuun dhuftutti isin gubbaa dhufaachuu barbaaditi. Anna jaarraa digdami tokko faanu kee jiru kana keetti namoonni yeroo hin beekamneef yeroo beekamu qophaa'uu dagateera. Yeroo hin beekamne sana yeroo beekamu of balleessaa jira, of miidhaa jira. Meeqa keenyatu of qopheessa gooftaadhaaf jireenyicha argachuudhaatii fi meeqa keenyatu fuula gooftaatti deddeebi'aa jira laata. Kanaafidha Phaawulos warra Tasaloniqee kanatti hima. Namoonni nagaadha gabiidha sutuma jedhanii badisitti yaadamiini akka xiniin sun dubartii ulfaatti dhuftutti isaan irra hin ga'a. Kana jalaa ba'uunis hin jiruudha. Warroonni yeroo hin beekamneef yeroo beekamu hin qophoofne akka dubartitti akka xiniin sun dubartitti dhufutti guyyichi akka tisaarrama. Isa jalaa ba'uunis immoo hin danda'amu. Hin qophoofne ka hin danda'amu. Inni firachiin qaba waajjira akkasii keessaan fira qaba gubboodhaan fagaluu hin danda'amu. Inni kun simboodhaan ba'ama. Ayyaanni suniif baay'atu simboo argadhaa. Kanaaf egaa badisi tasaa tokko dhufee isinirra baay'eedha Phaawulos. Yeroo hin beekamneef yeroo beekamu qophaa'uun kun jecha guddaa yookiin ergaa guddaa dhaloota jaarraa bara keenyaa kana keessa jiraniif ta'udha. Yoo kana ta'e nuyi carraa milkaa'inaa qabna, carraa jireenyaa qabna. Yoo maal ta'e yoo yeroo hin beekamneef yeroo beekamu qophoofne. Guyyichu akka attuun dhuftutti dhufaa'eedha Phaawulos. Warra Tasaloniqee kanatti arrabbo Tasaloniqeetti himamaa jira toon taane anatti sitti himamaa jira. Nutti dubbatamaa jira ergaan kun. Anaaf sitti himamaa jira. Waa meeqa keessa olii gadi fiigaa oolla malee dubbii gooftaa kana keessa gadi teenyee hin fiignu. Sagalee kana hin qayyabannu nu bannu ittiin hin jiraannu. Yaaqoob akka jedhee warra dhaga'uu duwwaan argoomsan hin ta'inaa warra dhaga'an hojii oolchan taa'e. Arrammoo baay'een keenya akkamitti kana dhageessa dubbii gooftaa beektaa beekee inni beekaana namichaadha miti jechuu danda'a. Jedhanii dhageettoon ta'a jechuu danda'a. Hin mul'ata jaarraa keenya kana keessatti. Baay'een iddoo gooftaadhaaf kennudha iddoo ofii kennutu baay'ate waan ta'eef. Dhaloota gooftaadhaaf gooftaa of fuuldura buusurra dhaloota haala of fuuldura buusee gooftaa duuba oofutu baay'ate waan ta'eef. Qayyabadhaa. Yeroo ammaa kana akkas ta'e namni ofi qabeenya fuuldura buusee ofiisaa qabeenyatti aane gooftaa immoo duubatti aanse. Karraan kan kee jireenyi namaa buraan burree olii gadi ta'e rukutamaa ta'e jeeqamaa ta'e kottaa akkasaa ta'u yeroo hin beekamneef yeroo beekamu qophaa'uudhaaf gooftaan nu haa dursu. Dura kee haa ba'u waaqayyo milkaa'uudhaaf galma ga'uudhaaf sisii wayyaa. Yoo gooftaan dura kee ba'eedha milkaa'uun kan danda'amu galma ga'uun kan danda'amu boleessa koo boleettii koo maal taate fayyuudhaaf gooftaan dura kee haa ba'u. Kanaatiif Phaawulos gaafatti dubbatu nagaadha gabiidha otuma jiranii guyyichi akka dubartiitti qineensuun nufutti dhufa. Sagalaa ba'uunis immoo hin danda'amu. Sagalaa ba'uunis immoo hin danda'amu. Obboloota naa isin garuu dukkana keessa waan hin jirreef guyyaan sun akkaatuutti isinirra ba'uu hin danda'u. Obboloota koo dhagaa kan jirtan sagalee kana isin garuu dukkana keessa waan hin jirreef ijoollee ifaa waan taataniif ijoollee ifaa waan taaneef guyyicha akkaatuutti nu gubbaarra hin ba'u. Guyyicha akka badiitti nu gubbaarra hin ba'u akka salphinaatti nu gubbaarra hin ba'u. Maal namni dukkana keessa jiru dukkana keessa baaneer biyya lafaa keessa baaneer rakkina keessa baaneer du'a keessa baaneer leegii jala baaneer salphina jala baaneer maaliin waamamuu ulfina Kiristoos nu waame. Kanaaf lakkoo shan isin hundumti keessan ilmaan ifaati ilmaan guyyaatis nuyi warra halkanii yookiin warra dukkanaa miti. Isin hundumti keessan ilmaan ifaati ilmaan guyyaati hundumti keenya nuyi ijoollee dukkanaa miti ilmaan dukkanaa miti jedhee haasa. Kanaaf nuyi yoomiyyuu warra ifaati warra ifa qaban warra ulfina Kiristoos gubbaatti himan warra ayyaana Kiristoos qaban warra hafuurri qulqulluu isaan gubbaarra jiru warra geggeessummaa ayyaana waaqayyootiin geggeeffamanidha. Yoo akkas ta'e aniif isin milkaa'ina gaarii qabna jechuudha. Galma gaarii qabna jechuudha. Gammachuu gaarii qabna. Ulfinatti nu eega yoo akkas ta'e waaqayyo nu haa gargaaru. Kanaaf yeroo dhaloonni qophaa'an maal ta'u? Dhaloonni qophaa'an maal ta'u kan jedhu tokko